Waltajjii Marii Biyyaaleessaa to'annoo fayyaa cimaa Sirna Fayyaa Dandamataaf jedhuun qopheessummaa Ministeera Fayyaan bakka itti waamamtoonni Ministerichaa fi qooda fudhattoonni garaagaraa argamanitti yaadannoo injifannoo Aduwaatti taa'ameera. To'annoo fayyaa cimaa taasisuun weerara dhibeewwanii ittisuu fi fayyaan lammiilee akka eegamuuf gumaacha olaanaa qabaa jedhan Ministirri Fayyaa Dr. Maqdas Dhaabaa. Hordoffii fi to'annoon kan taasifamu dhibeewwan weeraraan akka hin kaane ittisuuf ammoo inni jalqabaa fayyaan hawaasaa eegamuu fi kunuunsa taasisuu qabna. Fayyaan lammiilee keenyaa eegamuuf hubannoo uumuu danda'uu qabna. Inni biraan ammoo lammiileen dhibeewwaniif akka hin saaxilamneef dhaloota fayyaa qabu horachuuf hojjechuudha. Dhibeewwan daddarboo hin ta'in ittisuu fi to'achuun gahee namoota dhuunfaa ta'us hubannoo uumuun lammiilee gahoomsaa deemuun barbaachisaadha. Nyaata, qorichaa fi meeshaaleen fayyaa qulqullinaan ulaagaa kaameen tajaajila barbaadameef akka oolfamanii fi hordoffii fi to'annoo taasisuun fayyaa lammiilee eeguu fi dhaloota dhufuuf yaaduu waan ta'eef qindoominaan hojjechuun murteessaa ta'uu simaniiru. Sirni to'annoo keenyaa sadarkaa wal fakkaataa akka qabaatu taasisuu fi marii qooda fudhattootaa kanneen kan barbaachise sirni to'annoo sadarkaa federaalaatti gaggeeffamu hanga sadarkaa dakaatti dhaabbileen hojiirra oolmaa tarsiimoo keenyaa haalli qabiinsa ogeeyyii keenyaa ta'e hordoffii qorichaa fi galteewwan wal'aansaaf oolanii kan mootummaa fi kan dhaabbilee dhuunfaa hundi sadarkaa keenya akka walirraa hin fagaanneef qindoominaan hojjechuun nurraa eegama jechuun akka ulaagaatti kan keenye. Lammiileen biyyattii fayyaa qabeessa akka ta'anii fi nyaata, qorichaa fi meeshaalee tajaajila wal'aansaaf oolan sadarkaa isaa eeggateen tajaajilli akka kennamuu fi to'annoo cimaa taasisuun murteessaa ta'us deetaan Ministeera Fayyaa Aadde Firiwoot Abbabee himaniiru. Waggoota sadan duraa uwwisni qorichaa biyyattiitti oomishamanii 800 kan ture yeroo ammaa sirna hordoffii fi to'annoo cimaa taasisuun abbootiin qabeenyaa investimentii damee fayyaa irratti akka hirmaatan taasisuun 60% ga'uun danda'amu deetaan Ministeera Fayyaa Aadde Firiwoot Abbabee himaniiru. Dhaloota fayyaa qabeessa ta'e horachuu fi hirmaannaa lammiilee misooma keessatti qaban daran guddisuuf qindoominni qooda fudhattootaa murteessaa ta'us hirmaattonni himaniiru. Dhaabbilee fayyaa dhuunfaa fi mootummaa istaandaardii isaanii eeguun tajaajila sirnaan akka kennanii fi sirna hordoffii fi to'annoo itti fufiinsaa taasisuun bakka rakkoon uumametti tarkaanfiin sirreeffamaa ni fudhatama. Kanaanis ga'umsaa kan jirruu fi jijjiiramni qabatamaan mul'ataa jira. Sababa kanaanis akka biyyaatti sadarkaa ga'umsaa 3 irra geenyee jirra. Sirni hordoffii fi to'annoo nyaataa, qorichaa, dhaabbilee fayyaa, ogeeyyii fi kanneen kana fakkaatan irratti hojiin bal'aan kan hojjetamu waan ta'eef tumsi hooggansaa fi qindoominni qooda fudhattootaa barbaachisaadha. Waltajjiin marii kunis hojii caaluu akka hojjennuuf nu gargaara.